السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. warreen kaanillee ashama harka fuunis niin jedha. Akkuma argitanu viidiyoo tana mucaan kunillee miilan qabu ture garuu amma miila isaa akkasitti warri maallaqa qabanii akkasitti deeffatee fayyaa isaatti deebi'ee jira jechuudha. Alhamdulillah. Ammas taanaan Oromoo koo Rabbii jedhaati. Rabbii isin uumee jiraati. Rabbiin isin qabeera na bira dhaabbadhaa akkasitti. Warroonni gurguddaan illee jechuudha warri namni isin dhaga'uu danda'u jechuudha. Gargaarsa kana akka waan kana naa deebistanii fayyaa kiyya kana akkasitti naa deebistanii anillee akka isaa kana ta'uun qaba Oromoo koo na bira dhaabbadhaa. Ammallee ijoollee xiqqoodha nama dalagachuudhaaf cinqamuun nama gana bunni gochuudhaaf cinqamu jechuudha. Rabbeedhaati na bira dhaabbadhaa Oromoo koo. Isinii fi Rabbii gaditti isiniif isin malee waan takka hin qabu Oromoo kiyya na bira dhaabbadhaa Rabbiidhaati Rabbii Rasuulli jedhaati. Yeroo inni sun dhaabameef achiin booda irratti makiinaa yookaan wanta inni itti sossoolee dandeenya waan nyaachuun inni as jiru qoftee feemasummaa jechuun waan biraa miti. Feemasummaa jechuun namaaf sagalee ta'uudha malee waan biraa tokkollee hin foloo qabattee osoo faayidaa hin qabaanne ta'uun faayidaa tokkollee hin qabu jechuudha. Isa mubaarak jettanii mubaarak hin jiru mubaarak bahee jira gargaarsa Oromoo keessaa na amanii fudhadhu. Amma namni gargaarsa harkaa qabu maafi aslifaadha. Isaan maaliif hin dhaabbatin maaf gabbaanii hin dubbatin jechuun yaada bareeda kana niin fudhadha. Ammoo wanni ani hin fudhanne waa'ee sila gargaarsa obboleessa keenya kanas miidhamee kanaaf ustaazaa waliif fiduunis gora guddaa. Itti aansee waa'ee dubartii Oromoo intala shakkaalatu intala akkas taatu intala kana taatu tasimmeetiin bahee jaamee gargaarsa obboleessa keenya irra namoota baay'ee kanarra dubartii Oromoo abdiin ajandaa isaa kanaa miti kanaas hin turre. Warri gastii ol seentan kabajaan yaada wanni rakkannachuu qabdan kanuma rakkannadhaa malee dubartii Oromoo rakkannachuun yakkaasi dogoggoraasi safuudhaasi dubartii dhiisaa dubartii irratti duuluu osoo hin taane dubartiin jecha osoo hin taane haa kabajamtu. Misaalaan waan feete yaadattu haa kabajamtu dubartichi mallafa nu kaayaa isichi dhiisnee waa'ee gargaarsa obboleessa. Maamee dhageeffadhu tokkoffaa maamee dhagee micayyoo kumaan ta'uun gooftee siigalee deeyyuun gargaaran dhageeffadhu ilma Oromoo kan akkamittiin gargaarre siigalee isii siigalee fedhii ofiitiif jecha ulfooftee ulfaaye jettee mana madaamiitiin rakkadha jettee yuu gargaaru jiranii akkamittiin gargaare ka shee ibsaallee dhageeffadhu walitti bisinaan kan jedheen dhageeffadhu waa'ee shee ibsaallee dhageeffadhu shee ibsaa nagaa hanbayee nagaa hangaluu makiinaa binna jettee Oromoon asii achi fiigaa turte. Yaa naam abdii jalaan waan qabneef lubbuun shee ibsaatiif lubbuun gubbaa kana maaliin garaagarummatii taate kunis Oromoo sunis Oromoo. Yes of course abdii laal waan tokko jira mucaan karraan dammeeshin godhe kana mee laali. Oromoo tana hin beekne Oromoo laal abdii xiyyaa. Oromoo tana ni beekta Oromoon fakkeessituudha siigalee Oromoo jechuun fakkeessituudha uummata fakkeessaa. Bakka itti maqaa barbaadan bakka itti gurra barbaadan nama dhageettii qabu nama sagalee qabu nama wanti qabu biratti deemanii hudduu lulanii isaan biratti sagalee argachuun yookaan wanti argachuun akka nama tola oole yookaan wanna ta'uun amala Oromooti. Sagaleen kiyyan jiru ajaa'iba. Sagaleen kiyyan jiru. Modeetaraan qabdu sagalee jira ramsa yaa'us. Kanaafi kenni modeetara kaleen fuudhe. Hin jira maali jiraarra. Modeetara deebisi mucaan inni kun kan jedhamu ustaazatti ammeeshin irra godhe tokko lafa qaade modeetara fi. Fudhadheen baaba'uuf deema. Dhimma ustaaza gargaaru dubartii isa gargaaru dhimma biraa isa kana gargaaru dhimma biraa hundi nu gargaara jechuudha. Kanaaf amma wanni nuti godhuu qabnu goofandiin takka nu banamee nuti akka ijoollee biyya arabattu birrii dhibba takka riyaala dhibba takka yookaan waliin buusnu ta'e mucaa kana tolchinee bareechinee gargaarannee biyya galchina kanarra fokusaa goonu waan kaan ammoo keessaa baasaa dhiisaa mana yeroo seentan abbaan ajandaa abdiin akka ajandaa isaa deemachaa jiru yookaan dubbachaa jirutti mucaa kana haa gargaaru qofa isa gargaarsa irra fokusaa goonu hundi keenyaa jechuudha namni hundi riyaala dhibba takka yoo if qabdan wallahi tolchinee bareechinee mucaa kana hamileellee itti horree isa kana wanta goone biyyatti harmee isaa sabira innaa amma fakkeenyaaf abdii biyya kana keessatti mucaan akkana jiru kun osoo harmee isaatti wajji waliin argine yoo dhukkuba kanaan kutee amma fakkeenya wanti kanaan du'ee dachi garaa dachi galee wallahi harmee isaatu jireenya hin jiraattu jechuudha hin sabbarus hin dandeessu akkuma harmee isaa saniin wal argan harmee isaatti wajji wal dhufanii qaamuma irruu kanaan irrina qaamaa kanaa wajji harmee isaatti wajji wal haammatanii waliin booyaan godhuufu isa kana gargaaree biyya galchuun dirqama Oromoo hundaati jechuudha. Kanaaf wala feemasi wala jinni jaanka dhiisnee nuti kun warri as jiru kun amma nama tokko kan wantis qabu kan seera ulaagaa biyya Arabaa kana guttatee qabu nama tokko as keessaa hin dhabne jechuudha nama isa kana finnee na ustaazaa haa ta'u nama fadhee haa ta'u nama tokko finnee isa kanarra waan dandeenyu buusnee akkaawuntiin nu maxxanee isa kanarra buusnee yooniif mucaa kana biyya galfanne waan guddaadha jechuudha. Kanaaf jabaadhaa kanarratti haa hojjennu ammoo waa'ee dubartiitii fi waa'ee wanti keessaa baasaa kan maanis ni jaa galatoomaa yoon itti aartan dhiifama. Orri mucaan dhufedhani mucaan kammee wal seessaa
Ohin buntu. Hayyee mee micaan eessara micaa yoo asirra jiraate lakkoofsa tokko haa barreeffatu yaa akhi. Dhufeera kunoo irra jira argalchaa. Mee kaminni? Micaan asirra jira barreessi mee micaan aboo tiktookiin kalmata. Injira. Abdiin aggalcha argeera qoyin aggalcha. Dhufeera naan jedheera gara bakka tareessa dhabe. Hayyee mee lakko mubee ka jedhu kana laata. Mubee kunoo lakkoofsa tokko tuqee qoye argeera. Maqaa isaa mubee. Lakkoofsa tokko barreesseera. Ergee fi raadhiisa. Tiktok isaa foloo 40 maal qabaan si'a bara. Kunis kasaati. Kunoo galeera. Okay. Kunoo seereera isuma. Assalamualaikum warahmatullahi. Mubee. Oi mee. Waalaikum salaam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mee guddisi viidiyoo abanatu. Akkam jirtu? Nagaa keessan? Nagaa. Sagalee kan kee ol fuudhi mee viidiyoo illee banadhu. Sagalee kan kee illee ol fuudhi obboleessa kiyya. Aboo hundi keessan koppiliinkii godha. Koppiliinkii fi sheer godha. Aywa. Okay, baga nagaan dhufte mubee kenna. Baga nagaan nu eddan akkam jirtu nagaa keessanii? Nagaa. Hayyame gaaffii tokko si gaafadha. Tokkoffaa jechaadha gargaarsi Oromoon si goote amma ati mana namaa jirtamoo mana yaalaa jirtamoo eessa jirta amma bootaan ati jirtu kun? La'aan ammaa fi manuma yaalaan jira ammallee mana yaalaatiin baane gadi. Manuma yaalaan taa'u jira. Okay, manuma yaalaa keessa jirta jechaadha. Ayyee. Baay'ee miila kan kee kana jechaadha. Miila kan kee kana mana yaalaa kana keessa jechaadha. Mana yaalaa mootummaa jirtamoo mana yaalaa dhuunfaa jirtamoo miila kan kee kana si yaalaa jiramoo mallaqaan si yaalaa jiramoo mana yaalaa mootummaa jirtamoo ka dhuunfaa jirta? Ka dhuunfaati kun ka dhuunfaati naan jedhani hakuumii miti naan jedhani gaafannaan mana kan hakuumaatii miti kanuma dhuunfaati naan jedhani. Okay, mana yaalaa dhuunfaa jirta jecha. Mallaqaan mallaqa Oromoon si guurte jira. Mallaqa hagam si guurte Oromoon si gargaaranii jirani? Akkaawuntii kan keessa Oromoon si gargaarteerti? Kan na gargaaraa jirullee jira garuu ani meeqa akka ta'e quban qabu ani. Okay, akkaawuntiin kan kee itti kennite moo biyyaa itti kennite moo nama asii nama dhuunfaa irratti akkaawuntii ergiteetiin Oromoon si gargaaraa jira moo akkamittiin quba dhabu jiran kun eenyuun irratti akka bu'eellee quban qabdu? Mallanni harkasi ga'e hin jiru. Tokkoffaa irratti akkaawuntiin maqaa nama lamaatiin baname tokko kan eessuma kiyyaati. Tokko kan maqaa Abdii Geetaachooti. Abdii Geetaachoo fi Mahammad Ahmad kan jedhu jechuudha. Mahammad Ahmad eessuma kiyyaadha. Garuu risiitii yookaan immoo miisheejiin kan irratti dhaquu fi Abdii Geetaachooti. Maqaa lamaan abanuu malee miisheejii wanni ta'e wanti irra seenu Abdii Geetaachoo irra seena. Garuu meeqa akka irra galee jiru meeqa akka gargaarsi godhame quban qabu ani. Okay. Hayyee ati akkaawuntii dhuunfaa biyyarraa hin qabdu. Akkaawuntii kan kee dhuunfaa yookaan ka obboleessa kan keetii yookaan ka abbaa kan keetii yookaan ka harmee kan keetii hin qabdu akkaawuntii. La akkaawuntii dhuunfaadhaan qabu ani. Obboleessa qabda, obboleessa abbaa qabda, obboleessa qabda, haadha qabda. Haadhaniin qaba abbaan qaba garuu haadhaa fi abbaan keellee gargar jiranii anuma qofa wal biraa qabu malee wal biran jiranii garuu. Obboleessa illee qabu obboleessa jechuudha obboleessa dheeraadhaan an qabu. Abbaa kiyyaa afaanuma qofaa haadha kiyyaaf illee akkasuma. Abdii asitti qooyi eega haati jiraatti akkaawuntiin maazariin ta'e maaliif hin bananne maqaa isaaniitiin?
maqaa isaaniitiin akka banamuudhaaf ergeen ture garuu achirraa ergeen ture isaan akka dhufanii maqaa isaatii fi maqaa isaaniitii fi maqaa isuma keetiitiin akkaawuntiin kun akka banamuu jennaani obboleessa Armeetii yaade wajjin Armeetii jedhee isaan achitti ergeen ture akka banatanuuf jechuudha. Abdii irratti ergeen ture maaliif akka deebise hin barre garuu maqaa si Armeetii yaade isaniiti maqaa isuma kiyyaatii fi maqaa abdiitiin banan jechuudha. Amma abdii wanti godhamuu qabu laali. Ayyee amma Inni akkaawuntii dura dubbadhu ishee godhanne. okay amma laale mubee kenna dhageeffatu tokkoffaa qoodi. Ayyee dubbadhu bee. Falmata kaa tuufi. Ila mubee kenna tokkoffaa akkaawuntii nama itti amantu ka biyya Suudii kana nama itti dhiyaatu kaati amantu yoo qabaatte jecha ka dhufee mana yaalaatti si gargaaru ka mallaqa kana si galee ati amantee Oromoon irra si galchitu ka biyya kanaatis biyya ammoo jecha yoo dandeetti akkaawuntii abbaa kan keetii yookaan haadha kan keetiin banachuu qabda malee akkaawuntii abdii geetaachotii fi caalaa galchiin ramza caalaa galchi akkaawuntii abdii geetaachotii fi akkaawuntiin eessuma kan keetii sin fayyadu obboleessa kee tokkoffaa biyya kana keessatti nama si gargaaru nama si bira dhaabbatu nama hiiqaamaa qabu si galee guyyaa mara si bira dhaabbatee si galee waan kana si o'oobu nama si dhiyaatu qabda. Abdii mee asirratti waa xiqqoo yaada kiyya baadhaa beeyta tokkoffaa mucaa kanaa wanni filmee fi inni isaa galatoomu abdii geetaachotii fi akkaawuntiin eessuma kan keetii haa galatoomu inni akkaawuntii banames haa banamuutii rakkoon qabu abdii maaliif jedhi mucaan kun biyya namaa keessa jira biyyatti ni galaa abdii geetaachoo irrattis haa banamu nu akkaawuntii baname nuun galchuudhaan abdii tokkoffaa isaan gaafasa walii galanii bananii rakkoo takkan qabu haa banatu garuu immoo jechuudha biyya kanatti amma waan biyya kana jiruuf nuti qarqaarsa akkamiin akka qarqaaru ijoolleen Saa'udii jirtanis ka biyya Arabaa jirtan guutuun keessan akkaawuntii irratti qarqaaramuu fi nama bakka sanii dhaqee isa qarqaaruu danda'u namoota kam wajjinu jibba nama kamiituun qabnu beeka abdii nuti namni kun nama miidhamee isa cinaa dhaabbanna nama kam wajjinu taanee akka inni miidhaa kana irraa dandamatu gochuu irratti xiyyeeffachuu qabna malee akkaawuntiin bakka sanii baname kan dura baname haa banamu gaariidha haa qarqaaran abbaan fedhanis bakka fedhan bananii haa qarqaaranii garuu amma namni Suudii keessa jiru namni mucaa kana dhiyaatee namni wal amananii namni isa cinaa dhaabbachuu danda'u yoo jiraate achirra galchinee fi warri mucaa kanaa yaaddan warri obboleessa qabdan warri miidhamni har'a isarra gahe kun narra gayaa jettan qarqaaruu irratti xiyyeeffachuudha malee waan darbee hin dubbannu abdii nuufis hin ta'u waan nuti duula biraatiif deemnu nuuf akka isa waan ta'eef waan uf duraa irratti mucaa kana akkami akka qarqaaruu irratti haa xiyyeeffannu jechuu barbaadeetti itti fufe abdii. Amma sirra ila ramza wanni an jedhee maali beektaa tokkoffaa abdii sirrii jettee mee nan xumura akkaawuntiin tokko dhaabbataa yoo ta'e si galee Oromoon hayyee abdii waan ati jette sirriidha maaltu ta'e beektanii amma akkaawuntiin mucaan kun nama inni itti amanuu fi nama inni bakka buufate qofa ta'uu qaba malee fedhu abbaa isaa fedhu harmee isaa ta'uu nama biraa ta'u nama mucaan kun itti amanee namni naa ta'a isa rannaa gashaa jedhee banamuu qaba malee akkaawuntiin nama biraa ammoo irratti banamuu hin barbaachisu biyya fedhee isaa jiraatu Suudii isaa jiraatu Dubaayii isa honnaan biyyoota Ameerikaa fi biroo adeelaa jiraatu namoota mucaan kun barbaadee bakka buufate ta'uu qaba malee qaamni biraa dhufee akkaawuntii akka ofii jedhetti bansiisuuf hin barbaachisu. Isa biraa ammoo jechuudha namni akka mucaa kanaatti anillee bakka kana jedhaadhaaf falmata atanii dargataa jiraatan sirri kanuma itti baratu dhugaatte namni ammoo akka isaa har'a jechuudha biyya ormaa keessa jirta rakkoon sirra ga'uu danda'a adagaan si qunnamuu danda'a jettan walaa ganda kiyyaa ganda feeti ta'e feetu Amaara ta'e feetu Oromoo ta'e nama kamiyyuu nama akkanaa kana bira dhaabbadhaame bakka biraatiin na argiifuu silaafuu kennitanii shamarri keenyas mee dhageeffadhaa isinitti maa bakka na argii bakka feemasiin birrii as kennettee feemasii os baatee feemasii gubbaa hiituu miti nama akkanaa kana bira dhaabadhaa dhugaa isinitti maa namni mallaqa mucaa kanaaf hin taane
namni hadha waan dalagatturraa mucaa kanaaf hin taane eenyuufus hin taatu malleen akkasii sin barbaachiftu bu'aa siif hin qabu. Ana keessatti namni yoo hadha waan qaburraa yoo mucaa kanaaf kennee mucaa kanaaf hin taane anoomaan nan fayyadu mallee. Nama kana gargaartan malee nama barbaadan jireenya walirraa qayyaruuf nama quufni waan biraa godhe nama waan biraatiif deemu waan akkasii dhiisaamee nama akkana kana bira dhaabbadha. Ati biyya ormaa jirta bor makiinaa dhees nyaachuu hunda makiinaa dhaamtee miidhamuu dandeetta. Qaamni keessaa miidhamuu hunda nama akkana kana feemas illee na eegina. Feemas kiyya ebaluu kiyya dubbataa illee na eegina. Akkaawunti illee karaa mucaan jedhameen akkuma jedhe asirraa isa lammataa garee illee keessaanidha garee ijaaraati. Mucaa kana namni rabbiin sodaatu. Namni amantaa beete qabdu amantaa musliima ta'e kiristaanaan qabu namni rabbitti amantu namni kamuu rabbiin namni waan amanne hin qabu namni rabbiin sodaatu mucaa bira dhaabbadha. Takkaalleen uummata Oromoo harakkisee illee hin beekon. Har'a dubbadhe miidiyaa haratti takkaalee dubbachuu hin barbaadu. Ani bar har'a hin nyaadha hin dhugattee qaamaa dhaabbattee atiin bareedaan kun bar. Okay, mee qaama kee dhabuun mubee waa gaafannaa falmataa mubee waa gaafannaa mubee tokkoffaa wanni an akkaawuntii si gaafadhee fi akkaawuntiin ati amma akkaawuntii garanatti yoo banan Oromoon si galee hin amantu akkaawuntii kanarratti gara soo ta'e illee mallaqni si galuu hin danda'u. Tokkoffaa akkaawuntiin tokko ta'a dhaabbataa ta'uu qaba. Ka si galee ati amantu. Abbaa keetuu haa ta'u, harmee kan keetuu haa ta'u, obboleessaa hin qabu yuunaan jette haadha keetii fi abbaa kan kee yookaan eessuma kan kee kana bira ta'uu qabu si galee nama bira ta'uu qabu akkaawuntiin. Maaliifi nama ati amantee mallaqni kun gaafa ati as kenni jetteen mallaqa kana irraa argachuu dandeettu situ beeka. Nama ati akkaawuntii kanarratti banadhee kanarraan naa galcha Oromoo akkaawuntiin kiyya tokkicha kanaa jetteeti ummata kanallee beeksisuu qabda malee achiin abdii geetaachoo asiin eessuma kan kee akkaawuntii yoo gara naa galchas faca'e gargaarsi Oromoon illee si galee si gargaaruu hin danda'u gargaarsi kullee hin danda'u karaatti cituu dandeetti mallaqni kun kanarratti mee dhaggeeffadhu akkaawuntiin maqaan lama ta'e malee lakkoofsi tokkuma siif galu maqaan lamaan banamuun saayii nam tokko kophaa dhaqee baasuu hin danda'u maallaqa sana waan ta'eedhaaf maqaan lamaan godhame malee akkaawuntiin tokkichuma akkaawuntiin lamaa miti tokkichuma garuu maqaan lama malee jiratti siif galu asitti si galee malee akkaawuntiin sun lamaa miti dhaggeeffadhu akkaawuntiin tun lamaa miti takkichuma maqaa nama lamaatiin baname malee akkaawuntiin makuma nam takkaati akkaawuntiin takkichuma jechuudha. Si galee? Okay. Hayyee asitti hoo mallaqni amma namni si bira dhaabatee mana yaalaa kanatti si galee mallaqa nama barbaachisaa biyya kana nyaata jira dhugaatii jira si galee manni yaalaa ati jirtu kun mana dhuunfaatii mana yaalaa dhuunfaatii kan mootummaa miti. Mallaqa gaafataa namni asitti mallaqa kanaan si galee si bira dhaabbatee mana yaalaa kanatti mallaqa kana si kafalchiisee si yaalchisaa jiru jira namni si bira dhaabbataa jiru. Asirratti ani ammallee waan akka maal akka ta'e iyyuu hin beeku ani kana adda baafachuu hin dandeenye maaliifi kana fidee mootummaa karaarraa na fideeti isaanitti dabalee bakka kan na fide malee ani maallaqa illee amma dura nan gaafanne garuu araba gaafachaa turanii araba kamiilli kee irratti caccatisanii isaantu birrii hanganas irratti ofaa hanganas kaffaluu qabdan minaamin jechaanii turanii beekta. Malee namni yoo kaar fidee maallaqa wayii na gargaare akkas ta'ee minaamin jedhe wayii hin jiru akka keessatti si fagaadhu. Abdi meeshaa naa kana taata takka deemuuf hin deema dhiifama naa godha uummata kiyya. Abdi abbaa manaa. Kenni dubbanneen gadi buuna namnis yaadaa kennatu osoo. Boy naani yoo dhiifama naa godhe abibti tiyya. Yalla okay. Mee wanni yoo jara keenya ani mucaa kana carraa itti wal harkullee hin agarre garuu immoo mana asliitillee hin dhaqaa mana isaatillee yeroo takka banee waa'een isaa kuni hararra'ee tafaa jiran fakkaatti. Maaliif namni keenya ajandaa yeroo qofa malee nama bakka kaleetti dhiifne sanitti deebi'ee yaadatu. Mubaarakiyya fayyaa tanan dalanneeni guyyaa keessaa rabbiin si fidee humaa miti abshirii hin gargaaramta. Amma waliin hin jechuu barbaadu ani dubbii guddachuun faayidaa hin qabdu. Nama 500 as jala jira keenya. Sabboona Harargeetirraa kaasee
kunoo dhibba lama suudii niin ergaa fi abdii oroo caalaa rasmii naaniyyee gurraachoo hundi keessan if qabame nama dhiisa namoonni nu jala jirtan hundinuu kunoo amma dabarsinee fi akkaawwantii haaraan nu kannate amma dabarsinee fi gargaarra qaamaan bira dhaabbanna harkaan bira dhaabbanna jedha keenya ummata feemasa gurguddaa kana dhiisaa hin hafuufti tanneen mee jara keenya abdii oroo waadaadha kijiban barbaannu an dhibba lama kannee fiitiin jira ammaan ergaa akkaawwantii harkannaan asitti dhageeffadhu waa takkaan si hima bira sodaa keessa mobeen eessa jira suudii keessa yeroo yaadeen jiraate wallaahi ni soof qabeessin jira jechuuti waan asitti gargaara ijoollee teenya nafis naaniyyee nafita jita kaasa kanaafi obboleessi keenya sabboonaan fixatu sabboonaan sareedhaan eeggata. Laali obboleessi keenya kun akka kiyya kanatti manaabee fayyaadhaan manaabee hiriyyaa teenya shabaaba kanaaf garaan bira ta'anii afaan guggugoollee namatti qaagaa ooluun nama saalfachiisa jira keenya kanaaf wanni niini waan kana kaaseef caalaanis abdiinis baasuu qaba warri asirra jirru waan hoogganuu dandeenya maallaqa baasaadha hanga dandeessan if qabaa fi shamarran keenya warri jala jirtanii dhiirti teenyaas if qabaa mucaa kana gargaaraa jiran bakka biraa bakka maqaa barbaadaatu ni gargaara ani sadaqaan wanni sadaqatan nama kanaa ta'uu qabdi gurra barbaadaa bakka biraa ooluun nu fayyadu ani kun niin dabarsaa fi akka wanti harkannaan caalaa abdii oroo isin hunda rasmii warri keessi tana keessa jirtan hundi maallaqa kanna tanaan jechuu barbaadaa uummata kiyya bira dhaabbadha kijibaa wallee asirraa qaagaa ooluun dhaqqabnu mucaan kun rakkataadha ajandaa biraan qabu nama rakkataa bira dhaabbachuu qabna maallaqaa nama bira dhaabbata namni angkasuma jechuu barbaada waadaadha abdii oroo hayyee galatoomi hin kennina wallahi hin kennina hayyee naanii itti fuufi naanii asirratti aboo carraa eeggadha yaa ummata asirratti ilaa tokko fa'aa abdii waan jechuu barbaade carraa naa kennuuf kee galatoomii dubbadhiin gabbu'a wanti isin beekuu qabda yoo jiraate oromoon nama kana gargaaraa jennaan namni irraa duubatti deebi'u tokko hin jiru garuu immoo maallaqni walitti guuramuun bichaan faayidaa hin qabu maallaqni walitti guuramee nama mucaa kana bira dhaabbatee waan inni rakkate waan isa barbaachisu isa bira jiraachuu qabutu jira malee zim jennee maallaqa walitti guuruun kennan fayyadu garuu immoo namni isa bira dhaabbatee maallaqa kana fuudhee wanti isarra ga'e kun har'anarra gahuu jira jedhee bakka rakkoo isaa akka rakkoo ofiitti ilaalee itti dhiyaatu maallaqa kana amaanaa fuudhee nama akkasii yoo jiraate akkaawuntii banaa waan dandeenyuun hundi keenya borurraa akka gargaaruun isiniin ta'a. yaada bareeda kunis naaniyye yaada gaarii maaliif bakka hunda namaan gargaaranii murree maallaqni kun yoo isa bira qaba yoo inni itti fayyadamne maal amma yaada garagaraa dhaggeeffadhu naaniyye meetti qabaddume namni hundinuu yaada garagaraa kennuu osoo hin taane amma kallattii tokko irratti xiyyeeffachuu qabna namni kun arma duras yaanni qarqaarumsaa kun kaameetiniin namni hanga danda'u mana asiliititti baay'ee tokko lee deddeemamaa ture gidduudhaan addaan murame akkaawwantiinis banamee jira eessuma isaatii fi abdii irratti jechuudha yoo dogongoruu baadhe amma nuti gareen biraa gareen nu uumnu hin jiru jarana dhugaa wal himna abdii yoo taate waan kana kaifite quuqama mucaa kanaa irraa eeganama haasofne turre nama kana maaliif gidduudhaan dhaabanii oromoon maaliif mucaa miidhamu kana dhiifteetiin waan biraa haasofti jenneetuma marannee wallaahi waan kana kaafne hammeenya biraas hin qabnu garee biraas yookiin akkaawuntii biraas kanu adda bannu hin jiru akkaawuntiin abdii geetaachootii fi eessuma isaa sun namni dandeettan jechuudha ila namni asii kennuufi dandeettan mubee keessaan dhayxanii waan rabbi isinitti beeku akkaawuntii kamirratti si galcha jettanii gaafattanii galchuufi namni kunoo akkaawuntii abdii geetaachootii fi eessuma isaa irratti eenyu nu jibban qabnu akkaawuntiin banamee fagala miidiyaa irra baname aslii fa'aa ni beekan abdiin geetaachoo fa'aa sirriitti beekan achirratti ammataa kiyya amma asitti mubee waan takka galchuu hin danda'u maaliidhaaf seeraan ala biyya kana jira kennuu hin danda'u arabdichi kiyya ammoo osoo nama kanarra naa galchanii naan galchu duraan biyya ergadhu biyya naan jedha abdii irratti ni galchaa nama hin danda'u arabdichi namni ammoo osoo dhuganii ajirtan kun namni asitti rabbiin isinii laaffisee qarqaaruu dandeettan mubee asuma qarqaara namni akka biyyaa asitti waa takka galchuu hin dandeenye biyyatti galchaa akkaawuntii isaas irratti maaliidhaaf duruu waa laalanii abdii geetaachootii fi eessuma rabbananii har ammoo nufinnee akkaawuntii biraa akkana hojjenne
waan biraa garee foxxoyxuu biraan of fakkeessa. Hammeenyi biraa akkasii miti xiqqoosi dhaggeeffadhu. Inni kabiyyaa ta'u kabiyyaa mormuuf miti. Kaas keessa kan inni amma asinitti yaalamee ka amma biyyaa asinitti galfamu. Sunis naa galee jira. Naziif naa galee jira. Namni rabbiin isin laaffisee kunoo mubeen isa kana fuula isaa arguu jirtanii keessaan itti dhaqaa bilbilaa fi jajjabeessa waan dandeettaniin kunoo ergaa fi nama dhibba afurii ayyiftan kun jechuudha hundi ni dhageettan. Kammoo asitti hin dandeenye akkaawuntii banamte san irratti mube magaafadha akkaawuntii qulqulluu tashakkii takka hin qabne mallaqa waan rabbiin isinif beeku musiibaan tun namatti himtee dhuftu beekaa gaafa dhuftu. Har'a aniin akkana qabu kun daqiiqaa 5 booda rabbiin afaan kiyya kana qabuu danda'a beeki. Namni kamuu osoo isaa taate gammadee qaama guutuun jiraachuu danda'a. Garuu immoo akkaataan oolmaa keetii akkaataan wannoo keetii rabbi harka jira malee asii harka hin jiru. Waa hunda rabbiin namaa kenna waan ta'eef namni rabbiin isin dandeessise qarqaaraa biyyattis galchaa asittis kan rabbi isin raffise kennaa jechuu barbaadeetti namni yaada qabdanis itti fufaa. Amma dubbada namni yaada qabdan jarraa keessan. Okay, sagaleen keenya jiran qabsa. Kata kamu bebas apa? Sabona. Koi guracha koi. Takwata kagafat dah. Koi guracha wata kagafat dah mube. Sagaleen keenya jirami. Wannan sigafat tu barbar. Ati bakki amo manni ala ati jirtu kuni namni sitti yaadu sigalee qaamaanis akka dhufee si hubatee sigafatu. Esa jirta Riyaadin jiramo manni ala ati jirtu kun esa naannoo kana. Makkaan hin jiraan. Manni ala hin jiru makkaadha. Okay, Makkaa jirta. Hayyee Makkaa. Okay, Makkaa jirta. Mana yaalaa dhuunfaa jira jettee Makkaa jirta. Ijoolleen Makkaan jirtan dhageeffadha. Ijoolleen Makkaa fi naannoo Makkaa jirtan mubee dhaxxanii keessaan dubbiftanii lookeeshiin irraa fudhatanii mana yaalaa sanitti sigalee dhaxxanii jajjabeessitanii waan dandeettaniin qaamaan dhaxxanii qarqaaru. Warri qaamaan isin qarqaarra jetta warri Makkaa jettan. Osoo Riyaadiin ta'e wallaahi uqsum billaahi osoo inni Riyaadiin keessa jiraate an ammattii tana bira dhaqee qaamaan silaa sigalee viidiyoo illee isin waraabuu danda'a. Laayivii illee isa bira taa'ee sigalee waraabuu hin danda'a osoo inni Riyaadiin keessa jiraate. Warri Makkaa keessa jiraatanii fi naannoo Makkaa jirtan dhaxxanii ijoolleen mana madaamii illee mubee irraa warri akkaawuntii biyya galchuu fi hin dandeenye sawwaaqa mallaqa keessan kennitanii sawwaaqa Akka sigalee amantanitti dhaxxanii akka sawwaaqessu sigalee waan asiiraan bitatu waan inni ittiin fayyadamu maaliif amma arabatu wajjin geessee bakka amma miidhame kana arabaa wajjin geessee jedhaa jira mallanni kun irra qottoromaa jira algaan irra qottoromaa jira yoo gaafa arabni yookaan birrii kana kafaluu dhabaatte mubee irra deebisanii mallaqa kana dhageeffadha oromoo mubee irra deebisan wanni haga ammaa nyaataa jiru wanni haga ammaa achi keessatti algaa rafaa jiru mana yaalaa kaluka isaa sigalee wanni godhan kun guutuun arabni kafaluu diddeennan isarra deebi'a booda waan ta'eef warri naannoo Makkaa jirtan dhagaa gaafadhaa ijoolleen mana madaamii jirtan sawwaaqa kennaa birrii warratti sawwaaqaan dhaqee haa geessuu fi mube. Hayyee itti fufa warri osoo hin Hayyee ani lammata seenaa. Hayyee dubbadhu. Obboleessa kiyya mubee kiyya assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh sin jedha tokkoffaa irratti rabbi si haa fayyisu rabbiin dhiiga kan kee bakka si haa deebisu fayyaa kan keetitti rabbiin si haa deebisu wallaahi irra caalaan isaa ani keessaanillee si baadasseera gastiillee yeroo tokko nagalchi yennaani galchaan jiru jettee bakka abettaa ani gaafa duba imimmaan qabachuu dadhabe gaafa waan san keessatti turte gastii keessallee aga waliin taphataa turreen beektaa amma kanaafuu tokkoffaa irratti wanti dubbadhu rabbiif rasuulli yoo sodaatani obboleessa keenya kana gargaara hadaraa keessa walqee quudhiisa eenyullee yoo ta'e obboleessan qabna dhiigaa isa jigeessanii bakka deebisuufi qabna mucaa kana hin laaltan malee ana ganni gastii kana keessatti waa baay'ee dubbate ilaa imimmaan qabachuu dadhabe kan rabbiin natti argu namni gaafa obboleessan qabne haatini fa baankii garagara jirti jedhee waan dubbadhu wallaahi rabbii daabu mucaa kanallee hin beeku jedhu adiji
أبشر حبيبي كوني والربي إنما خلنا بيتني الحمد لله جايت وان فرتني الناس وجنين لا لأن جويا كذا ربي نتفي دوان تافي نموني ربي نسنت بيقول تورا والله لازم وان براتي في سن دفنا يعني خامي أما لوفي كون سجت تورا أكو مو بين كركارا مو في ماله وان براتي ميتي نموني مو يعني كيساني نوفين قلة جتان يعني كنا إفقال جرا مو بين هكركارا مودا nama biraatu qarqaaru jirtanii namoota baay'ee guyyaa baay'ee ajandaa godhatanii namoota sila dalagataniitiniin akka fedhanitti bare keessa burraaqan niifuu iyyaa jirtaniiti mubee maaf dagattanii qarqaarsi mubee maaf gidduun addaan citee ka jedhu finne malee waan biraa of keessa hin qabu dubbiin kennas abdiinis kanuma ganamarraa kaniin irratti haasa'u jirru waan biraati miti asliin fa'as mubaarak fa'as maaf isa